Sirbita maayikiraafoona si kananii masjida keessatti. Hin sirbinu. Maaliif? Hin ta'u, haraama. Maaltu masjida keessatti haraam godhe? Asirra TikTok irra maaltu halaal sii godhe? Laala, aqlii namaa tun akkas ilaal. Bakka gaarii masjidni akkana akkana. Lafti tun ta'e eenyuti? Ati ta'e eenyuti? Eenyu kan gartee sirba dhorke jedhan? Mee ilma yoo moomaddiyuutu godhaa oolta, mee anumaa himaa jara keenya. Viidiyoo kee meeqa akkam laalan tokko dhaqi, nama 200,000 yoo taate malee meeqa? Mee viidiyoo keessan maal irraa argattan? Umrii isin dheereesse moo? Bifa isin bareeche moo? Isin gabbise moo? Daayitii isin qallise moo? Maaloo jedhan, kun anuma jira, nuti islaa. Anuma jira jedhan. Jaran, itti yaadaa qabrii teessaniif. Ganda irraan deebine dhufaa ta'a jedhan. Firra Ramadaana kanaas numa simata. Ramadaana soomanumaaf deemtaniimi. Hin soomantan. Yoo Rabbiin nun dhaqqabe. Rabbi yoo nun dhaqqabe hin sooman. Ayya, viidiyoolee san cufa dhiiftanii akkamiin soomanuu deemtan? Akkamiin soomantan jedhan? Soomanni akkasii eessa jira? Soomana eenyuti? Ka viidiyoo ta'an haraam akkasii walitti qabatanii baatiin Ramadaana agartee baatii Ramadaana ahlan yaa shaharal Qur'aan jaan tami. Rabbiin baatii 12ti bar. Baatiin hundi isaati. Ramadaana booda viidiyoo ittuma deebuu deemtan. Jara keenya, ofirraa kaasa. Mee zero ofirraa godha. Namni viidiyoo ifirraa hin dhayne, wallahi akhiratti hin amanu. Hin amanne akhiratti. Hin qophooyne qabriif. Ramadaanaafis hin qophoofne. Ofirraa kaasa. Ramadaana yoo Rabbi isin hafe bultii ji'a 2 maaltu hafe jedhan? Wallahi ta isinirra bareeddu. Kanarra bareedu meeqaa deeme? Nama du'e hin argine takkaa isin. Nama isin hojii biyyaa beetu hin argine. Ijoollee Jimmaa ta duutu hin argine. Hin argine isin. Shamara duute takkaa hin dhageenye. Kana danuu nu biratti du'an, dhugaa kan waliin dhumne nuuf nu beekan nu biratti duunaan Harreesse du'an. Wallahi guyyaa 4 dura mucaa takka duute. Naa deebisi naan jettee faloon ergitee, warabba kaaba. Guyyaa 3 dura duute. Suudi Arabiyaatti ajaa'ib viidiyoo isin Hayaat 651 maal jedha waan inni isii TikTokin isiidha. Deemaa laala. Deemaa laala. Waan isin dalaguu turte. Deemaa laala. Nama du'e waan irraa haasa'an hin jirtu. Rabbi rahmata isin godhu. Jara keenya, warra toobbatu Rabbi isin haa godhu. Wallahi ani isin Rabbi jecha isin jaaladhaaf isinitti hin jira malee waa takka naaf hin gootan. Waa takka isiniif hin godhu. Waa takka naaf hin gootan. Maal naa gootan? Sumuni wayii naa kannitanii? Takkaa sumuni isin gaafadhee keessaa fi alaan. Hin beelaawe takkaa isin hin jedhee. Quraanuma isinitti himuu malee. Isinii Islaamaafin isin hima malee, waan bisalaa kiristaana taate wangeelaan isinitti hima. Koottaa gara Islaamaan jedha. Maaf fadhinnaa teessan tana sirbarraa hin dhorkuu dadhabdan jara keenya? Yaa iimaan. Iimaan jechuun nama qalbiidha. Iimaan Rabbi ofii dhugoomsee jechuu bara. Iimaan waa kan inni kadhachuu jira. Maqaa kee haati tee maaliif si baafattee, mee gaafattee maqaa kana? Yeroon si qofatti haasawa, maa ana qofatti haasawa hin jedhin. Wallahi hin jedhin. Jechuun hundatti hunda maqaa yoo numa moggaas jedhe, warra commentiis dubbachuun qaba jechuudha. Naaf hin mijjatuufin sin jedhe. Maqaa kee kanarra laafaaf, yaa Rabbi imaan nuu kenni jennee kadhanna halkanii guyyaa. Yaa Rabbi nu qajeelchi, yaa Rabbi jennee kadhanna, yaa Rabbi gara imaanaatitti akkas naa godhu. Deemi, mee guyyumarraa mee viidiyoo keessatti hunda guyyatti naqini, arraas tokkuma ofirraa kaasi mee. Sirraa kaasa, Rabbiin waan biraa bakka sii buusa. Wallahi laziim ofirraa kaasi. Mee yaa Rabbi, sababa ani jijjiirame kana lammii irraa jijjiiri jijjiirame. Jijjiirame. Uummanni akka biraa fudhata. Booda walitti akkasi godhu. Maa sirraa ajandaa si godhatee maqaa si moggaasaa jedha bara. Amma nama waa caccafaraalu, warra guyyaa wal dhungachaa wal isaan cufaa gungorse, ana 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 komatan, anaa waan akkanaa dhiisaa safuu jedhe ana komatan. Arra anaa si gorsu kanaatu komatamaadha. Atii gartee yaani gamanaa fi gamana jettu isaan biratti hin jaalatamtu. Namni hin dubbanne caljee masjida taa'ee qaru kan namatti badii social media namatti hin nagaa harkataa bar, yoomiyyuu hin dubbatamu. Ammoo asirra dhufee, yaa jara keenya, kana bira seenu kaan bira seenu yakkamaadha. Amma si gorsuu kanaafis yakkamaadha. Boru viidiyoo takkaa muramee gabbaa. Wallahi anaaf isii jidduutti atuu viidiyoo san miira keessa akkamitti akkas naan jeessa, maa iimaanum iimaan iimaan jechaa olee booda. Jara keenya, Rabbi keessa nama arguu jira. Wallahi arrabni kun اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يعملون jedhe, yaksibun. Hin dubbatu kun. Harka kanaa fi qaama miilaa dubbata, qaama kana hundaa dubbata guyyaa boru. Hin dubbatu qaamni kun. Wallahi arraba bareedaa kana sii kan Rabbiin si qabuu dandeenya. Ijoollee afaan dubbachuu hin dandeenye nagare nama barreeffamaan dubbatu ishaaraan. Jaran. Wallahi namni nama aqlii qabu yeroo takka itti himan, jara keenya, Rabbi jedha. Ijoollee kiristaana wangeela itti himnee jenneef shahaadaa dhuftee qaban. Yeroo takka namatti himaniiti. Firraa kaasaa jiran. Mee hin laala, boodaas deebi'a. Rabbiin kee halkanii guyyaa eeguu jira. Mee numa laalla. Ulamaan irratti isin hin deeggartu. Nabi Muhammad irratti isin hin deeggaru. Rabbiin irratti isin hin deeggaru. Hayyoonni irratti isin hin deeggaru jiran. Artistii yoo taatan bar silaa isin dhiisna bar, artistii miti bar isin. Suuruma namaa gamanaan kaayyattanii gamanaan kaayyatanii cafaru maa azaa'if gootan jedhan. Quraana rabbii qaraa. Mee namni quraana rabbii sammuu hin qabne akkamiin caffara jara keenya? Islaama irraa dhala. Abbaa kee abbaa keetirraa lakkooftee ilaa hanga Adamitti abbaan keessan Islaam. Haadha teetirraa kaastee ilaa hanga Adamitti Islaam. Alhamdulillah jedha wasiiloonni keessan, firri keessan, ollaan keessan biyyi irraa dhuftan. Jarana abbaan Jifaar kee itti beekamuun abbaa Jifaar deemee bara feetan itti dhaadattanis dhaadachuu baattanis amantiidhaa fi sabaa fi biyya lubbuu akhiraa isaatiif dalagate. Ilmaan akkanaa sila arge TikTok irratti maashaallah isin jedha jara kee. Maashaallah yaa ilmaan shanan gibe. O isin hin jedhu wallahi. A'uuzu bil basmaam warra irra jedhu sana kana isin jedhe isin irraa fagaata. Kanaan qabdu jimma kanaan qabdu. Hin dhageenyellee waan akkana. Jimma amantii dura dursite waa hunda dura. Siyaasaan isin hin maraachin. Wallahi lazim siyaasaan isin hin maraachin jedhan. Gartee Abiyyiin sumunii siif hin kennu imaanis. Jawaaris ajawwee jettus ta'u jaalmarrotu namni sumunii namni takka kan nuuf hin jiru. Wallahi akkaawunti keessan sumunii namni isin dabarsu hin jiru. Yoo rakkatte, yoo dhukkubsatte, namni takka siyaasaan si quban qabdu biyya ati jirtu kanatti rabbuma kee malee. Jarana khayrii dalagadha, isin irratti hin dheeressu. Firaa jijjiirama, wallahi firaa delete godha. Piroofa haaree baradha. Baradha haaree. Namni yoo si hordofu fedhes waa hedduu si hordofu. Namuma quraana qaru namni biliyeena maallaqa illee miliyeena social media irraa nyaatu jira. Quraanumaan. Lachuutu addunyaa fi akhiratti dalagate. Hin argine, deemaa YouTube ilaalame. Sheekan muftii kaan eenyu kaan eenyu sheeka eenyu sheek Sudeysi quraanuma inni qaroo. Na follow godhaan jiru tap tap jiru waan maxxansu viidiyoo guyyaa ijoollee mucaa takkaan arge. Mucaa Arsii takka viidiyoo 17 maxxansise TikTok irra guyyaa tokkotti dhaqeen dubbise keessaan. Siin maxxanse immoo namaa TikTok kanarra sii dalagaan jedheen jara keenya hin kofalte. Mee firra haqi tokkuma deebisiin jedheen. Hayxee hayxeeti abbaa afur moo shan hayxee dhiiste. Achi booda hin argine wanti ni gubateen se'a. Akkasi mee deemaa laala bayyaayinatu ta'e jira waan piroofaayilli keessan maal jettaniin waan isin maxxansan sirba guyyaa takka quraana guyyaa feetan raayyaa mee kan akka maddaa baasu deemtan guyyaa boru. Jara naan dhugaa walitti himna jara keenya dhiisa ofirra haqi imaan haqi, okay, ofirra haqi. Ati isinitti hin Haqi. dallanee ture garuu. Maal addallantame ayyee. Maaliif Abiy abaarte? Abii abaartanii? Ee. Abaaru abii abii abaartanii kana dhufte abii gaafa ummata bitame qofa tuqe abii tubbadheeri dhiise dhiise rabbi rabbi islaamumatti isaa deebisu dhiise gartee inni irratti yaa rabbi nurraa kaa zaalima nu godhe jenne kadhu miidhu hedduu jara keenya. Anis bar isin miidhuun mala garan taaneeni namni abaarus numa mala, anillee nama abaaruu ni mala. Beekaa taatu wallaa taatu rabbiin warra irraa deebi'u naa godhu. Nama nama abaarree abaarsaa qayaa malee nama abaarte nama deebee jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waa Abiyyiin bar Abiy Waalaikum mootiin bar salaam. kasaba hundaati kee qofa Yeroo. abbaa keetu yoo ta'e Abiyyiin abiyyaati. Laa isa Si galee? gandummaa isa jettan irraa hin kaate malee. Inshallah. Tanaan garan na qabatte afwan ayye. Abiyyi isin abaar Abiyyi rabbi islaamumatti haa deebisu. Rabbi islaamumatti Amiin inshallah. Amantii keessaa bee hunda keenya dhiisaa jiran. Wallaahi namni hin qafane addunyaa tana godhu. Guddaan ana Fir'auna irra gartee mootummaa addunyaa jabaan jiru bara. Alaikum assalam wa Rabbiin rahmatullah. Quraan keessatti dubbate. Nooru. Inni nu hin deeme. Mootummaan Abiyyi duraan deeme hundi isaatu Abiyyiin isaan kan bulchu bulchee takkaa du'a takkaanuma akkuma taatetti deema. Itti aanus arditti kan biraa fide rabbiin. Lagizeedha waan hundi. Atis imaan tun hin jirtu, imaan biraa dhufa. TikTokii tanarra ta biraa dhufa. Hin deemta. Akkasii bara. Bro. Hundi hin deemti. Akkasii miti. Rusda. Atis rusda kaas. Maqaa rabbii quraana kanaan isin qabe. Hin amantanii kanatti wallaahi firra kaasa. Isaan warra mana keessaa qofa miti, warra bakkee jirtanus hunduma warra muuziqaa fayyadamu. Baati Ramadaana dhufe. Wallaahi lazim shamara islaamaa taatanii Waalaikum assalam wa rahmatullah. Rabbiin guyyaa boru quraana kanaan isin Nooru. Wallaahi isin qabin. Kam jirtu? Firraa kaasa. Nagaadha. Kaasa. Tana maatiif miti. Ani tiyyaan ani tiyyaafin ani bar Nabi Muhammadis jannata seenuu fi maatiin isaatis ulamaa'inis hayyoon hundi jannata hin barbaaddan. Mee waa isin gaafadhu, har'a tikeeta siin qabne, paaspoortii Itoophiyaa siin qabne, maxaaraa dheetee biyya galuu hin dandeessaa? Hin danda'amu. Hin dandeessaa imaan? Namni ni deema mataa taaksii fudhatee gara airportii maxaaraa hin deema. Qaba viizaa hin qabne, ka paasapoora hin qabne, ka tikeeta xayyaara hin qabne hin deema. Gaatti jedhee boorsaa isaa gurratee hin deema. Hin dubbattu imaan. Maaliif? Maaliif? Commentii isin irraa cufu. Commentii cufeennaani didanii didanii banaa roomu as. Mee commentii isaa bursiisa. Rabbi isaa warri warri moderator qabda warri deebisee commentii banaattan hin bayinaa commentii nan cufa. Laala ammumaas hin deemina. Gorsa keessan hin barbaanna. Koomentii cufeera. Namni tokko koomentii hin banee deebistanii. Akkas amma na hojjaa soitii maal? Humno. Maal qaraatamu? Isaan hunduu baay'ee gammadaa jiran. Abshira dhiisa. Warra isin tuquu jira. Isin arrabsan amma gorsumaan keessatti tana maal gorsa tuni ummata dhaga'u miti, ummata kaafira, ummata kana, ummata waa hedduu jira. Isin hin jira. Girrisaan hin gammadaara, hin gammadaara, girrisaan amma hin gammadaara. Ijoolleen qulqullaa galuun jiraadha girrisaan. Isa dhiisi murshidaadha. Murshida akkasii dhiisan. Qalbii miti sumaaf jedhama hara. Warri aliin haasaa Namni qabrii keetti galu hin jiru sumaaf jedhama hara qalbii qalbii. Qorataa gartee Abdii Imaan Aanaa gartee Doktora ati. Nu jaan kana waliin haasa'u jiru. Uummata kaan hojii haasa'uu dandeenya. Eenyu eenyu abbaa kan sagalee isaa dhageessanii nama tokko Nagaamu. dhageessan. Maraataa jira, fayyaa qabu jira, ka kabaja qabu jira, ka kabaja hin qabne jira, kan nurra beeku jira, kan nurra hin beekne jira, kan hundaa jira. Abbaa qabeenyaa jira, qaba. Gartee as jalatti dhiisa. Gartee amantii qabu jira, ka amantii hin qabne jira miti. Saniif ani rabbii kiyyaan isin qabe, rabbii qiblaa takka walii qabde itti bilbilan himaan jiru. Koomentiin banee biyya. Qixxeen caalee nama muuziqaa fayyadamuun nama qulluma morma qullaa deemu. Hundinuu jechuudha. Tokkoffaa irratti miidiyaa irra bahuun keenya iyyuu dogongora guddaa ituu ta'u, dogongora irratti immoo dogongora dabaluun ni barbaachisaa miti. Namni baay'een gizee gorfamee dhaggeeffatu xinneenya wayii fakkaata yookaan waan namaa gadi ta'e wayii ta'e. Dhugaa fe'e. Garuu akiraadhuma keenyaaf nuyiif isaan kan nu gorsaa jiran nu fayyada. Isaan qabrii keenyatti hin galan. Nuyi fayyada gorsi kun akiraa keenyaa jedhaniiti jechuudha. Immoo gorsa namaa dhaga'u. Ilmi namaa dogongora dogongora isaarraa immoo barachuu qaba. Ajaa jechuun dogongoruutu hin taane nama dogongoroo ofirra deebi'ee dogongoruudha ajaa jechuun. Malee xinneenyaan seenaarra baay'een nama keenya akkasii. Har'a yoon tiktookii dhiise, tiktookii yoon dhiise maaliin ta'an? Wayin shamara jijjiirama, wayi dhiirummaan irraa deemti, wayi islaamummaan irraa Hin deemti, deemu dhiise maaliin ta'an? Yoon viidiyoo qabu kana hunda qee zero deebise viidiyoo maxxansu baadhe maaliin ta'a? Hin beelawa, hin rakkadha, hin maraadha. Hin rakkata. Isin hoo yaa'ixan maal taatan? Imaan haqi, siin jedhe haqi, haqi. Eenyu atis kaas jala jirtanis firra haqa wallahi isiniin laala. Yoo akkas taate waliin jiraanna yookaan buloo golgoniituma teenya itti fufadha. Matakka. Matakka isinillee gorsu. Hin qabna wallahi. Maaliif jennaan wallahi firra kaasa. Mee ka jaalatta.